dhalli namaa bu'aa bayii hedduu keessa darbee jiruu fi jireenya isaa fooyyeffachuuf bu'aa baay'ee ifaa jira. Ni dhamaa, ni carraaqa. Inni kaan ni milkaa'a, kan ni milkoofnes immoo jira. Egaa haa ta'u malee carraaqqi baay'ee fi dadhabbii baay'ee boodammoo namoonni hedduun ni milkaa'u. Milkaa'u qofa miti. Ofii isaanii gargaaranii maatii isaaniirra darbanii biyyaafillee bu'aa kan buusan hedduudha. Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya qophii siimboo keenya har'aatiin waa isin daawwachiisna. Namoota dubbifneerra namoota ogummaa mala aadaan fayyadamuun jiruuf jireenya isaanii gaggeeffatan ofirra darbanii immoo maatii isaaniillee kan gargaaran isaan waliin turtii taasisna. Magaalaa Shaashamannee yookaan bulchiinsa magaalaa Shaashamannee jalattiidha kan argamu iddoo nama jirru kuni jechuudha. Isaan waliin wal barra hojii isaan hojjetanis isaanumarraa dhageenya nu waliin turaasiniin jenna. Ayyee ulfaadhaa mee walaa barru maqaa kee? Maqaan kee Amaartuu Badhaanee jedhama. Jiraattuu eessati? Jiraattuu aanaa algii rimaati. Kutaa magaalaa Shawaa Gurraachaa. Hojiin kun akka mala aadaatiin humnaan hojjetaa jirra. Akka bosonni hin cicciramneef hojjetaa jirra. Akka bosonni hin cicciramne yaadni hojjisiisaa jiranii isaaniif bu'aa bayii baanee humna keennaan hojjetaa jirra. Akka aadaati jechuu. Mana ijaaruuf hin fayyada. Akka bolokkeettiitti hin fayyada jenneeti hojjetaa jirra. Bolokkeetti jennee hojjetaa jirra. Shaakala adda addaatiif barumsa argatuuf ittiin muuxannoo tokko arguuf hojjetaa jirra. Itti aansee ammoo bosonni akka hin cicciramne munni kun barbaadaa'ee dhumataara kan jedhaniin bolokkeetti kanaan mana ijaaranna waan jennuuf hojjetaa jiru. Tole mee fakkeenyaaf gurgurtaniis haa ta'u bu'aa akkamii fa'aa irraa argattu? Bu'aa waldaa ittiin ijaaramnee booda irra hin hojjannee kaanee bu'aa ittiin arganna jenneeti hojii kana uumuu dandeenye. Hojii aga uumuu dandeenyeeti hin jenne wanti kun nu fayyadaa kan jennuun faayidaa isaa arginee kaanee fayyadamuuf ittiin fayyadamna jenneeti. Muuxannoo kanaanillee itti arganna jenneetti hojjetaa jirra. Haga hojjannee jenne kun waa tokko nu gargaara ka jennuun waa tokkoo gargaara. Manaanis nu gargaara. Waan hundaanuu nu gargaara yoo waldaa hojii dhabeessaanillee itti ijaaramne ka jennuun akkasitti hojii kana eegalleetti nu fayyada. Hayyee haa ta'u mee obboleessa maqaan keenya? Maammoo Tashoo jedhama. Gara hojii kana dhaabbanni hooggantoonni dhaabbanni ansiidaa haa ulfaatan jenna. Erga bara 2007 irraa yoo diqqaateen hundeessanii yoo jedhanii aantummaan isaan uummataaf qaban hammana waan jedhamu miti. Waa baay'ee nu gargaaranii waa baay'ee isaan ladda dhaabanne nullee waa baay'ee isaan gargaarre. Kan nu keessa irratti gurmaa'aatii ijaaramaatii bosona ciramee qisaasa kana dhoogga'aatii faayidaan isaa fuulduraaf kana fakkaata waan jedhamu nu jajjabeessaa nutti himaa turanii akkasuma. Dhuma isaa irratti dhufanii asitti leenjii gahaa nuu kennanii fuulduraaf muka kana cirree mana ijaaruun humna illee gaafataa baasii illee gaafataa sanirra biyyee kana ijaarree biyyee kanaan manni hojjetame aanolee garaagaraatiif kan hojjanne kana fakkaata waan jedhanutti mul'isanii nullee adaawwanni kun waan jabaa waan jedhuun ofitti amannee itti seennee hojjechaa jirraa jechuudha. Mee wanti kun kaayyoon isaa maali fi kana dura mee jireenyi keessan akkam ture tarii wanta kana iddoo hojjettaniif jireenya keessan irratti fooyya'inti wanti argitan jira? Yaa'u fuuldura fooyyeen akka jiru itti amanneerra. Ammaaf akkuma ijaaru kama isaan mul'isan san irra wantichi dhugaa jabaallee umrii dheeraa qaballee maaf jennaan gaafa waan namni namatti tokko fudhachuu dhaban namicha dubbii nama isaanii hin mirkaneessin hin dhugoomsine jechuudha. Kanaaf dhugummaa isaanii arginee itti amannee itti deemaa irra faayidaa akka inni qabu argine jechuudha. Fakkeenyaaf mana fa'aa ittiin ijaarrattanii yookaan wanta kana oomishtanii gurgurtanii wanta irraa bu'aa argattan jira? Hin jiru ammaafitti deemaa irra malee. Reef jalqabbiirra. Reef jalqabneera jalqabuma tu kanaan. Mee haa ta'u ka maalirraa hojjettu waan hojjetan kana walitti maktanii waan garaagaraa halluu yookaan bifa garaagaraa qaba maal maalirraa hojjettu?
كنا في بيي ديما مال بيي غراچ بيي سوندي بيي چرچا غوسا بيي جرو راهوندا ولقمني وانا اساغما ادباسو ديمارا كنا في بيي بيي كنا لي ادا كو بيي بيي برا فايده قبل ديوانو يتمنيت ديمار كنا في بيو را وانا كزي كنا ولتي حجتني منتي نجارو را في غرفوندرا بوسونا چرمو بوسونا هم بزوانتي في نو فايدا جتني ابدي دني ديما كانجرتن بوسوني چرمون ميدا كميا كف ديوان هو بنيروف كنا هوند هم بيسو فن نماتي باسيل هم بيسو بيي كانن حجنني اجارا چوقمنا جنني ابدينا كسي تديمارچ يالين كيس تنجرا ما فكينيا في منافات تنجارتني وان وتقوي اجارو في ياو بكويل عليك ايفني تديمار رملي ما هون بلوكيتي اوشن اومشنين جيني اغا منا كانا فين جاجاني تي تونت تينجين ديوان تي تديمار طوليكا بجمتو تا داوتو تا كينيغا نموني اوغما مالا ادا فايدمون غورسافي لينجي غراغرا فودتني بورجروف جيرينيا ساني تيم فويي فچوف كيساتو چرما بوسونا هامبيسوداف اكا كانتيمو يو اجارن عمريد ايرا وان قبو فيغا بيوروما نانو كانا جيروتي فايدمودن ولتيمكون هوجيتني منا جيرينيا ستي وانتو تا غراغرا تينو جچوف كوبيرا اكا جيرني في غرفول دورارلي عبدي قباچو ساني تيغا نموني هوجي رترغني ستيرو بينن كانوتي هيماني هاتوتي هوجي كانا دوبا مو يوكن لينجي في غورسا ساني كانا دوبا كايو كانا غرا كانا تا كسان فاني نموتا كانا اكا جارامني غما غورساتنس غما غراغرا تنس ديغري كانفيدنس مو اوغيسي نيجرا جچورا دوبا ساني امم مو اوغيسا سان ولين تيتاسنا اسن امالين داوار تاسنين جن مكانكي يدقبو دالي جاما دايركتورا انسيدات اجي اسيتو هيدو ارغايرا بولوكيتي كان فكاتو حلوان غراغرا كان كبن نموتا سيو جيتن سيتر غنيرا مي اكاميتي غرا كانت دوفاني جين كي سمالتو ريس كيسات غرانات تدوفو كان داندامي دابليني سيفيلي حواسا كيناكوني موتنوان اددا كاداتي ساتاو بفمياتيني بكبكتي فاي تجاجل رولاني تنجداني غرا بكبراتي فيداني امتا برسيساني ومنانو ساني جرا ارا جرو ساني ودونانو هفالي ودونانو منچاسي وانانو كساني تارغمو بيينانو ساني ارا ارغمو راكا منجارچو اكدندام خلو خلچونا كدندام توربان توكوفي ارغكن نمي في ماي اما لينج فامتون متا اساني تي اوميشو جلكبني راني كايون اسامالي نانو دوميدين بوسوني دومنچين وان منانو اساني جرا ارا عمريد اير اف من اسان تجاجلو دندو اما من والما ميدا اسا ارغو واسديو توكوفا بوسونو تمنچا لميسو من اسا اجارت سوني عمريد ايران قباتو سديسو باسي غدا باسن باسي غدا ديقان من يرو دير اف سانتا جاجلو دندو اما متنو اددار لينجي ادغنني الدنيا تنرت بي اكم سرافا وغاكما اولي من اجارنتو بي كنر اجارنتو جير كنافي ون كناكو وان درمر تا المون مال فتن الدنيا تنرت اتفاي دماتن ترتي في عمر ديرا قبات توسا مركني فن وان كنما كنيو غرن فيني ديبا قبيني وما رجرو كيسيو بوسون رغوسن همبسونين دندما كجورا لينجي فدتني رني غر اومشاتي تيو هركاني سي هوجتما ماشينين لي هوجتما غر غودا وني ماشينا يورو هندوان ارغنيف كا هركان يا هوجتما كوني وكي مانوالي هوجتما جن كوني درانا ساني لي بفم وما نانو ساني ارغم سبيل تاول ابو دندا تاول رالي تولچني مولدي ساتولچني اومشاني منو في اجارچون دندني ور ولدان غور ما يكون امو او مشاء مد غليله تاسفچون ان كبراتي في لي غورغراچون ندان نو اما كاسي او مشم كنان تو كوفا ورتو كوتريزمي تيني جارا لميسو مو منن ورهيي تيني جارا كانا كانا بودا نمنموس اسمرا موتنو فداتي جيرو ساني الما ان ثلاث وان تلو وان دلوت دربو دندو اكو جتاچو دنداني اسما ان دور توريسان كامونانو كانا كانا دور موتنو اساهن توري اكو موتنو سار غتن تاس اما وكان چوما ساتين چوما ماركياتين اكنو چوما مي دربوسي اداني بتنا كانا بودو مالتو تو اما فكينيا في سن غافا منن بروتي نجارتن مالكان سان رابطو موكمي ور اومشتو تا ارا hun dadabbi sani wan madalu danda in kafallaf
illee injaaran illee duubboof illee madda galii taasifatanii akkana xifaafiree bilisaan hojjadha hin jennuun hin hojjetanii waan hojjetan saniif gatii hunda isaanii hin kaffallaa fi gaafa nu waan hojjennu san hajaa baane isaan ammoo warra biraatiif oomishaa itti gurguratan. Gara fuulduraa kana caalaa guddisuudhaafi asuma qofatti immoo iddoo biraattis wantoota akkasii jalqabsiisaniitu. Amma wanni kun ganda jaha keessa kanaan dura heeban Arsii keessatti irratti hojii irra oolchineerra. Amma ammoo bal'inaan asii naannoo gaara jaamaa urjeetitti gandoota jiran biratti kana hin babal'ifna. Manneen muuxannoo ta'an bakka bakkatti ijaarra. Isaan booda ammoo yoo piroojektii biroollee itti dabalaatiin babal'isaa deemna. Wanni guddaan waan piroojektii hojjetamu miti. Piroojektii jalqabsiisuuf, agarsiisuuf, mi'eeffachiisuuf, muuxachiisuuf isaan booda ammoo namni waan muuxate waan argate waan itti tole sani ofii isaatii babal'ifataa deema waan taateef kaayyoon kenna waan dhimma piroojektiitiin umrii piroojektiitiin daangeffamaa san utuu hin taane waan dhalootni dhaloota dabarfataa deemu sani isarratti akkas akka ta'utti hojiin hojjetamu.